ciisii wallaahi hin ciisu ciisii wallaahi hin ciisu inciifta hin ciisu inciifta hin ciisu inciifta hin ciisu rooza inciifta hin ciisu inciifta hin ciisu maal barbaade akkas barbaade maal feet sana barbaade maal goota sanumaaf barbaada baay'ee takkasi hawwi baay'ee takkasi jaaladha baay'ee takkanatti bareedde ati dubartii qashti dubartii filatamtu waan taateef baay'ee matakkasi jaaladde baay'ee matakkasi waliin yeroo dabarsuu barbaade yookaas immoo si waliin laayivii ajaa'ibaa dabarsu barbaade sababiinsa baay'ee bareedda waan ta'eef baay'ee nama hawwatta waan ta'eef fuulli kee miidhaginnisaa wanti hundaa kee baay'ee waan nama simatuuf baay'ee takkasi hawwe gadi ciisi wallaahi ani garuu gadi hin ciisu ciistaa hin ciistu ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaan jira galata rabbisiin debbaga jiraattan bakku jettatti nagaa isin faana jiraatu ciisaa hin ciisaa irratti walolaa tole guyyaa kaleessa koomentii jetti guyyaa kaleessa namni mucaan isaa mucaan kee diqaala mana kana baasi jedhee miidiyaarra abbaa manaa isaa makarsaa ture eenyunnaan maqaa nama sana baastanii jirtanii maashaallah dhugaa rabbi I don't know ani naangal baqa akkatuma sammuu keessanii kana naangalu maashaallah dhugaa rabbi sammuu keessanii ammallee sammuu keessan akkasuma rabbi sinii faa bal'isu qimamochee faaxochee dhugaa rabbi sammuu keessan hedduma takka namatti tola baay'ee takka baqa maal lammaffaa sinin gaafa baqa maalii fi gaaffii ima dabartu waan ta'eef maashaallah rabbi sammuu keessan ammallee akkanuma sinii faa bal'isachuu barbaada gaaffii kalee isin gaafadhe hundi keessan deebisanii okay gara roozaaf gara mustafaatti yoo deebinu mustafaan akkuma isin iyyuu agartan roozaa qabachuuf yookaas immoo waliin taphachuuf yookaan waliin kubbaa taphachuuf roozaa waame yookaas roozaan bakka isaa deemte haa ta'u inni waame haa ta'u hin beeknu roozaan babbareeddee shaasharrambaa jettee unuma warra dubartii kanayyuu of hawwisiiste gara mustafaa gaafa deemtu mustafaan ciisii jedhee ciisii jechuunsaa badaaf osoo hin taane walumaan xiqqoo hin jiraamire haasawaa tokko waliin haasawuuf ta'uu danda'a oromoon egaa waliin haasaa wal jaalata waan ta'eef kanumaaf natti fakkaata garuu roozaan bakka sanatti hin didde harka laachuu didde kadhatamtee gonkumaa harka laachuu didde dubartiin tokko barge bakka kuta ciisa dhiiraa deemtee diduun hin danda'amaayi kanarratti waa haasawuu barbaada jalqaba maaliif akka namni sun nama waame maaliif akka kutatti nama waame beekuun barbaachisaadha tarii yoo jabummaa yookaas immoo harka laaftuu yoo taane waan sana keessaa ba'uu dhiisuu dandeenya waan ta'eef namni sun waan sana duratti raawwachuunsa dirqama jechuudha garuu roozaan maashaallah irratti hin raawwatamne ofirraa darbitee ciniinte irraa baate maashaallah dhugaa rabbi dubartii cimtu dubartii ajaa'ibaate roozaan kuni dhiironni keenya roozaa ofitti qabu wallaaltanii jirtan malee roozaan nama jireenya barbaadu yookaas immoo nama abbaa manaa gaarii ishee fi ta'ee ishee kunuunsee injiraami nama akkasii barbaaddi garuu dhiironni keenya baay'een isaanii si kunuunsanii si jiraachisuurra si boosisanii si xafaxafanii si kabalan si jiraachisuu barbaadu garuu roozaan dhugaa dubbachuuf dhiirota keenya baay'ee isaanii madaaluu jirti akka roozaan jettetti immoo ilmi namaa kamuu ta'uu fi didee rabbi akkati yaaddetti siif haa laaffisu siif haa kennu jechuu barbaada roozaa kiyya dhugaa rabbi hedduu takka garaa na nyaatta maaliif abbaa manaa gaarii abbaa manaa ishee koorsisu abbaa manaa ishee jaalatu abbaa manaa akkasii barbaaddi garuu dhiironni keenya akkasii ta'uu fi didanii jiranii haa ta'u iyyuu malee mustafaan kun xiqqoo roozaaf hin taadha jedhee kan yaadu yoo taate mustafaan kun haasoo yookaan oduu yookaas immoo waa tokkotti ariifatu xiqqoo tasgabbahaa dhiiraati roozaaf ta'a jedheetuma yoo yaadallee xiqqoo ilmi namaa kun hin beekamu maaliif tarii har'aasiin mataa gadi qabatee duubni isaa cimaa ta'uu danda'a keessaafuu dhiirri dubbii nyaasofne yookaas immoo dhiirri waan akka hin dubbanne cimaa akka ta'e beekamaadha jechuudha kanaafiyyuu mustafaan nama gaariidha itti heerumii jechuu hin dandeenyu garuu guutummaa guututti roozaan dubartii jabduudha eeyyan dubartii jabduudha mooteetti eeyyan mooteetti osoo tokkotti yeroo inni kootu ciisii jedhu sana wallaahi hin ciisu jette achi booda fekekkata surra ishee baafattee maalti yaawatee dabata asla kalee semu salphatti turte garuu roozaa hin didde baay'ee mata akka didde dhugaa rabbi baay'ee mata akka didde garuu mustafaan ishee madaaluuf ture garuu akkatti kaameraa kaanii wal madaaluun kun hin ta'ai waan kun fedhiidha waan ta'eef wal madaaluun illee hin ta'u fedhiidha waan ta'e nammatoo roozaa ta'e ishii akka yaada kotti osoo ana bakka roozaa kaleessa taate ishii argameetu argameetu koy osoo bakka ishee bu'ee mustafaan akkasittiin kaameraa affatee namni tokko anna akkasii takka ishii jaane
rakkoo qabaa qoy rakkoo jira amma baay'ee namoota maal jedhan beektani kaleessa koomenti jedhatti roozaa maashaallah baatee jirta roozaa mee namni akkasii mudatee beeku hin jiru namni takka yookaan mana dhugaatii yookaan lafa qoraanii yookaan lafa bishaanii yookaan lafa waan takka isin waamee isin shaawwadee isin qabatee beeku hin jirtani yookaan jalaa baatanii haa ta'u yookaan achumatti durbummaa keessan baatee haa ta'u yookaan isuma baatamee yookaan keessatti deddeebi'e haa ta'u hin jirtanii isin hin jirtanii jirtu baay'ee keessantu jira garuu baafachuun barbaadanii dubbachuun barbaadanii malee baay'ee keessantu jira namni achi gahee sobee didee ishii jedhullee baay'ee isaatu jira jechuudha. Garuu roozaan maashaallah dhugaa rabbii hedduu takka ishee dinqisiifadhe viidiyoo kaleessa akka taatu taate maqaa rabbiitiin illee itti waamte rabbii jedhii ganna dhiisa rabbii jedhi akka baqa hin jiraa miira akka ajaa'ibaa kanaatitti rabbiin isatti waamte inni rabbiin yeroo shan jettullee dide garuu inni maalii fi waan kana irratti raawwachuu osoo hin taane ishee ilaaluu fi jechuudha. Garuu isheen rabbii jedhii na dhiisi jettee ergi inni didee booda ofuma ishee keessaa bahuu filattee jechuudha. Ofuma ishee humna caaltee keessaa bahuu filattee yeroo tokko tokko nuti dubartoonni humna qabaachuun keenya baay'ee nu fayyada. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Maaliif har'amma nuti humni keenya nu fayyadu nutti fakkaata miti baay'ee nu fayyada. Dhugaa rabbii harkoota dhiirota keessaallee bahuu dandeenya. Garuu dubartiin yooma dhiirri tolee gadhiise malee dhugaa rabbii dubartiin harka abbaa manaa yookaas immoo harka dhiiraa keessaan bahan soba. Erga achi agnee booda harka dhiiraa keessaan bahaa yoo jenne kuni sobaa jechuudha. Garuu immoo duroo maal gochuu qabna ree bakka inni nu waametti deemuu dhiisuu qabna jechuudha. Isinii galeemi bakka inni nu waametti deemuu dhiisuu qabna. Dhugaa rabbii baay'een keenya erga agnee isa bira geenyee erginni waan hundaa bukeessee erginni zafazzafee absiiti itti buusee biddeen dashuu gaheeti nagadhiisi maaloo abeet akkasidha maaloo rabbiin si qabee maalii si godhee suni kana ta'ee sana ta'ee jenna. Si galee garuu kun immoo hin danda'amu. Erga akka harka galte habiibtiin iyyiin dhugaa rabbii iyyuun hin danda'amu. Garuu dura quuyisu garuu roozaan waa hedduu jedhamte waamuu dandeessi. Roozaan kun fakkeenyaaf viidiyoo hojjetti waan ta'eef viidiyoo hojjennaa koottuu yoo jedhe Mustafaanii hin agxii jechuudha. Ammallee akkas jedhee waan sobee waame na fakkaata viidiyoo hojjennaa jedhee yoo waame hin agxii waan ta'eef kanaaf shaawadamte natti fakkaata. Roozaanii garuu baay'ee mata akka waca bartee baay'ee mata akka iyyattee harkaatii baafattee jirti jechuudha. Maashaallah dhugaa rabbii bakka rabbiin si gargaare jechuun mucayyoo wayii tokko wajjin teenyee ilaallee maal jette beektani mucayyoon suni durbummaa qabdi moo maa akkas iyyitii jette kana jechuun shimaachuu ishee beektu. Maal taaree ishiin jettu jechuu ishedha beeki maaliif ishiin jettu jechuu ishee durbummaa qabdi moo maa akkana iyyiti jette baay'een keenya waan akkasii gaafa waan akka hin qunnamu daddafne jalaa bahurra maal abboon isi kaahetti maal takkasi baseen immoo maal taateetta gaa waaqii maal taateetta wallaahi billaahi maal taateetta akkas baqa akkaataa amantii keenyatti irratti sagannaa jechuudha. Maaliif kana jechuun haala mijeessuuf jirraa jechuudha. Akka namni sun daddafee waan sana xumur gochuu irra malee harkaa bahuun jiru. Garuu akka roozaa kana as darbanne ishi darbanne yoo taate dinnee jirraa jechuudha. Dhugaa rabbi yoo akkas ta'e dinnee jirra. Garuu yoo akkas miti ta'e waan dinnee natti hin fakkaatu. Dhugaa rabbi kanaafu roozaan maashaallah qormaata kaleessa dabartee jirti. Yoomillee akka isheen dabartu maashakki hin qabuani. Maaliif dhiironni baay'een roozaa saalaluuf yookaas immoo icciitii ishee baruuf jecha bakka hedduutti waamuu danda'u. Maaliif Mustafaamti kun yoo ishee fuudhuuf jedhee waan kana ishee gaafachuu danda'a dursa jechuudha. Maaliif intalli kun ishii jetti moo inditti moo fakkeenyaaf dubartiin tokko amma fakkeenyaaf ijoolleen keenya biyya arabaa maal godhu beektani gaafa namni tokko viidiyoo na argijan ijoolleen tokko hunda keenya miti aqaniif viidiyoo erguufi sababiin isaa namni sun feetu ishee fuudhuuf ta'a. Yooma si fuudhuuf ka'ellee qaamni saalaa ishee bakka hedduu jira jedheetu si dhiisa jechuudha. Amma Mustafaan kun osuma roozaa fuudhata illee dura ishee ilaaluu barbaade. Yoo amma Mustafaaf ishii jette roozaan durallee namoota baay'ee ishechaa turteetti jechuudha. Akkanatti fudhachuuf beeki Mustafaan sinii galee ishee qoruu jiraachuu danda'a. Kanaafuu waan ofiitti daddaftanii kuftanii jettanii jalan qabatiin amantii keessan daabbisaa keessan dhugaa rabbii. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Daddaftanii bakka argitanitti filagiin akkuma roozaa kana rimmaa baluu jedha. Gadhiifadha caccabsaa bada. Dhugaa rabbii bakka dubartii yoo akkas taate kabajamti malee bakka argitetti fekek jette kun waan faayidaa qabu miti jechuudha. Innaa roozaarraa kaleessa baay'ee takka dinqisiifadhan akka yaada kootti hedduu na gammachiiste jirti. Isiin gammaddan homaa shakkii hin qabu. Roozaa dhugaa dubbachuuf dhiironni keenya osoo fuutanii roozaan sinii taati. Garuu namoonni baay'een roozaa kaan viidiyoo itti siqaa
kaan yeroo itti dabarfachuuf itti siqaa, kaan akkuma isheen boossu amaleeffate itti siqa malee jireenyaaf itti siqaa hin jiran jechuudha. Kan ammoo rabbi isiniif haa dhiisu dhugaa rabbii baay'ee mata garaa nama nyaatti roozaanii. Mee ammallee osoo fuudhanii roozaan isinitti hin baddu koomenti jalatti fuudha yaa Mustafaan garuu akkam fuudhe rooza dhugaa rabbii Mustafaan roozaaf hin ta'u. Mustafaan naan taa'e naaf dhugaa rabbii hin ta'u Mustafaan.